صلى الله عليه وسلم. كتاب البيوع. كتاب البيوع يجون كتاب بتا في غرغرتا جايا. أما بيوع يجون جمع بيع جمع تكسيري مالي في الدميتدير وما بيوع جئ بتا في غرغرتا يجون أما فكين يفضل دلوغا إنه متكا مي بيوع غستمان بتا في غرغرتا تنو باية دا جنما بيوع وغاني في جن بيعين بكافورتي دقودم تجودا مي مالي في مالي بيع العروض بالعروض ميشا ميشا غرغرو جان ميشا ميشا دان جيرو جان سني جودا سوني مال جامته موغافمت مقايضا جامته جچما خني بارتر جنة برن نسان جچو خنا مال جنة مي ميشا ميشا غرغرو دان ميشا ولين جيرو دان مقايضا جنة تكمو بيع العروض ميشا غرغرو دا بالنقد يچون مالكتي غرغرو جچودا خبيعي جامع بكمو إذا خنا جان دلدل جامع خبيكمو لما فان صدفان ما سيسي بيع النقود بالنقود مالك مالك عن جيرو جچودا قني مال جامع بكم صرفي جامع جچو شرف جنسان ما صرفي جانب بيع النقود بالنقود جچودا أفرفان ما سيسي بيع dhugaadha. Afraffaan beecul manfaati bu'aa takka gurguruudha binnuquuti jechuun maallaqatti jechuu humna teefaa maallaqatti kuni maal jaamee beekama ijaaraa jaama jaan ijaaraa yookiinis ujuraa jechuudha. Ujuraa jaamee waan beekamuuf saniifuu gosti bittaa fi gurgurtaadha. Afuriitiitu jira afran sariira dhaabbateeti buyuu'a jee jechuun magaa inni. خجل قبا مال جنين بيع العروض بالعروض ميشا ميشان جيرو جيجورا سوني مال جنين مقايضة جامت جنين بيع العروض بالنقود ميشا مالكان بتاچو جيجو كوني مال جاما قانون بيعي جامي بكمو يسسن جيجورا صدفا نمو بيع النقود بالنقود مالك مالكان جيرو قمال جامي بكما شرفا يقيني صرفي جامعة جيجودا تقومو بيع المنفعة بوا غرغرو جيجو بالنقود جيجو مالكات غرغرو جيجودا قني مال جامع بكما إجارة يقيني سكرا جامع جيجودا أما فكين نامي توكو ديمي هم نسايو غرغرو قني مال جنان إجارة برسي صوفي قنكون أما مال جامع جربودا تنجلتين جيجوما دلدل قل قلهم بكمان إني دلدل جامع بكمو meeshaa maallaqatti gurguruu saniitiitu beekamaadha. Baabu shuruuti wamaa nahaa anhu. Baabu shuruutii jechuun baaba ulaagaalee bittaa gurgurtaadhaatiya. Wamaa nuhiya anhu jechuun bittaa gurgurtaa isarraa dhoorkaan godhamte jechuudha. Hayyee baabu shuruutii jechuun ulaagaalee bittaa fi gurgurtaadhaati. Wamaa nuhiya anhu jechuun bittaa fi gurgurtaa isarraa dhoorkame san himmaatiitiya. Shuruuxa hoggaaniif jennee waan wanni takka yoo jiraatte malee wannummaan sunuu bakka jiraachuu hin dandeenye jedhama. Shuruuxa jennee moggaafne jechuudha. Ulaagaa jechuudha. Bittaa fi gurgurtaan innummaanuu ulaagaalee qabaa jechuudha. Bittaa fi gurgurtaan cufti halaalii miti. Kan isarraa dhoorkaan godhames ni jira. رفاعة بن رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي سئل نقافة أي الكسب يجوني هجير ميت ميتي أطيب قل كل نجتشورا نقافة أي إرجمان قال نجي يروتنا أي الكسب يجون هجير ميتي أطيب يجون قل كل تمتم أويتو تمتو غاريدا هم شريان جالت جاني قافتني قال نجير كمان عمل الرجل بيده قربان ركساتين هجته ابناچي سودا عمل الرجل جيشون قربان هجتشودا بيدي جان حركساتين هجتشو والم افجلا قبدي جان اما خنسوني مي مالي في مالي المزارعة جيشون لفقوتو دافي أكسم مماتي والصناعة جيشون وقما جيشودا ogummaa isaatiin hojjetee jiraachuu jechuun magaa. Amalu rajuli gurbaan hojjechuudha biyadii harka isaatiin hojjechuudha. Dhufaajii wa kullu bee'in mabruurin jechuun cufa bittaa fi gurgurtaa qulqulluu taheeti. Maalirraa qulqulluu jechuun imma Qulqulluminni nuti baannu kun anil ghishi nama ganuu fi nama daguudhaa fi nama sossobuudhaa fi kana kanarraa ka qulqulluu ta'e jechumma. Warribaa jechuun akkasuma dhalaa fi waan adda addaarraa qulqulluu ta'uusaati jechumma. Nama sobuunis keeysan jiraatin, dhaltinis keeysan jiraatin, waa hundarraa qulqulluu ta'uudha. Ergamaan jalqaba maal dubbate meema bakka sanatti hojii harkaati dubbatee jaanamma. Hojii harkaa ogummaa teetiin deemtee nyaachuu, akkasuma maasis dachii qottee dachiidhaan jiraachuu kana dubbatee kanaatii turra qulqulluudha jechuu garsiisaa jiran kun. Amma maal jechuu turra caalaa jechuun deemaree dachii qotanii akkasuma ogummaa feetiin jiraachuudhaatiitu daldalarra caalaa jechuu kennaa jiran. Lakkii waawatti mutlaqa jammiidhaatii fi waawiin amma wal qabsiiftu yoonii fi waaw taate jarri kun hundinuu wal qixaa jechuu kenniti. Meemma fakkeenyaaf jaa'a Zaydu wa Amru wa Bakru yoo jenne Zaydis dhufe, Amriis dhufe, Bakriis dhufe, jarri hundinuu dhuficha keetti wal qixa jechumma. Bakka takka fedhan bakka takkaa dhufanii, fedhan wal booda dhufanii, fedhanii adda addaan turanii dhufanii mutlaqa jammiidhaatiif jechumma. Jarri hundinuu qulqullumina keessatti bareedaadha jechuu garsiisa malee qonnaatii turra caalaa, ogummaatii turra caalaa, daldalaatii turra caala jennee nuti murteessuu hin dandeenyu. Ammoo waan takkaa jira bakka tana wa kullu beey'in mabruurin jemma innummaanu tufa daldala qulqulluudhaa je. Daldala keessa hedduu nama sobuu waan jirtuuf, wa nama shawwaduu waan jirtuuf, daldalli shawwadaa waan if keessa baay'ee qabuuf ergamaan alayhi salaatu wassalaam mabruurin jee janamma. Ogummaa yoo taate ogummaa keessa yeroo baay'ee nama shawwaduun hin jiraattu jedhan. Qonna keessaas yeroo baay'ee yooniis daanguma faa dabruun jiraatte malee shawwadaan hin jirtu. Kaniifuu subhaanahu wa ta'ala rabbiin maal jechuu amma duuba bakka kanatti hojiirraa hojiin qulqulluun tami jechume teessee nama kadhachuurraa hayyee teessee harka namaa eeguurraa ati deemtee hojii hojjattee jiraachuudhaatiitu irra caalaa jechumma. رواه البزار وساح الحاكم. حديث بزاري وقباته وساح الحاكم وحاكم حديث خنان كل كل دجيا. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم جابر بن عبد الله راودي فمهر كما ربي ندقي جابر يقول إساجو ندقي عام الفتح يجوم برا غرتي مكة شبسمتو سنجيشو وقا ستيت فارات يجوم هجرار را غافة ديبياني مكة شبسن سن ندقي هرقما ربي إساجو يا إن الله ورسوله بما وهو بمكة يجون على هرقما مكة جرون يجوم مكة إن الله ربي في إرقما ربي تيزيا حرم بيع الخمر حرم يجون حرام قدي حرم من جري قتيفو إن الله ورسوله جئتي نما لما دبت ملا إن الله ربي في ورسوله إرقما ربي تيز حرم حرم وقاجو فايلي توكما كيس جرا هو يعود على الله جيمه حرم يجون حرام قد ربي يا بيع الخمر والميتة بيع الخمر يجون فرشو غرغرو حرام قد والميتة akkasuma maasii waan ifiin du'e gurguru haraam godhe, baktii gurguru haraam godhe jaan. والخنزير Akkasuma maasii karkarroo gurguru, booyyee booyyee gurguru haraam godhe jayya. والأصنام Walasnaam jechuun taabota waan ummanni gabbaru takka gurguru jechuun fakkeenyaaf fedhu masqalataa fedhu haawiltii tolchitee gurgurtaa wooma ummanni gabbaru takka gurguru haraam godhe. فقيل يا رسول الله Nijaamimma yeroo sana yaa ergamaa rabbii أرأيت شحوم الميتة أرأيت jechuun mee naa himi أخبرني jemma أرأيت jechuun mee naa himi shuhuuma almeeytati jechuun moora baktiidhaa jechumma moora isiidhaa mee naa himi baktii waan ifiin du'e takka moora siidhaa mee naaf himi jee gaafate gurbaayyaa. إنها تطلى بها السفن Maaliif jennaan moora san tutlaa bihaa isani dibamti asufunu dooniin ni dibamti jayyaa. Amma fakkeenyaaf doonii faa dibanii bu'aa adda addaa qabaa bakki sun amma xaara ta'uu fi kun isii keetti ilaalamu mee naa himi tutlaa bihaa jechuun ni dibamti asufunu jechuun dooniin ni dibamti jayyaa. وتدهن بها الجلود Watudaanu bihaa jechuun akkasuma ni dibamti aljuluudu gogaa yookiin qalleen jechuma qallee faa dibaniiti qalleedhaan tolchanii kami moorri sun mee duubatti dalagachuu qabna moo kami jee gaafate janamma. ويستسبح بها jechuun isiin ibsatan maasitan naasu namni ni ibsata shaamaa godhatee jechuun magaa itti ibsate mana keetti itti fayyadama mee bakki tun akkami jee gaafate gurbaan faqaala jechuun ni jee ergamaa laa jechuun lakkii lakkii jemma huwa jechuun gurgurtaan suni haraamun haraamuma huwa eeysa deebifname mee barbaadi bakkatti deebifnu huwa jechuun bu'aan isaa sun hundinuu haraamun haraami atimmaa faayida deebifnaa jette ammaaliin jammoo huwa jechuun gurguruun sun itti fayyadamuu ni dandeeysallee gurguruun ammoo haraami huwa beeciyyo deebine maaltu maal ta'a lachuutu deebisuu ni dandeenyaa jaan amma لا هو حرام قيل jechuun jaami'a damiiru lilintifaa'i ilmafuumi itti fayyadachuurra achirra deebisuu dandeenyaa jaan kara tokkoon amma qiila jechuun ni jaamee huwa huwaan kun eeysa deebi'aa lilintifaa'i ilmafuumi min qawli fa innaa tuxlaa biha sufunu doonii dibamaa akkasuma qalleedhaatiitu dibamaa akkasuma mallee namni mana keeysan ni qabsiifata akkami ni buqqifata akkami jechuu sanit deebi'a bu'aa jechumma itti fayyadamuun sun haraami walaakin irraajuu dubbiin caalaan balisa yoo qulqulluun anna damiira damiirri yarji'u deebuudha janamma ilal bee'i jechuun gara gurgurtaa gurgura deebisuudhaatiitu irra gaariidha li'anna saa'ila namtichi gaafate kun innamaa saalaqani gaafate anu gurgurtaarraa gaafachu jiraa jan wali'anna alkalaama bootaanis ammas haasawunummaanuu masuuqun lahu isaaf deemu jira wayu'ayyidu qawluu jechummaatiiti jecha ganaa ergamaan jechuu taa'u sattu gajjabeessa fi aakhiri hadiisi booddee hadiisaa keetti summa baa'uuhu jala ayyee ganaa isani gurgurani jechuu ta'a booda dhumaatii isaa irratti saniifuu maal jechuure walumaa galattuu faayidatti deebisuurra gurgurta deebisuudhaatiitu irra gaariidha gurguruutuutu haraami malee itti fayyadamuun ni jirti jechuure mee eegi gayyaaneen laallammaati walhadiisu daliilu hadiisni qulqull ragaadha alaa taariif beeymaa zukira waan dubbatame kana gurguruun haraam ta'u waan na bee'al meeytati jechuun meeytaa gurguruun bijamii ajjaayaa cufuma qaamasiitu gurguruun haraamun haraami jechuu kennaa jan waqad istusnaa minhaa jechuun isiirraa keeysaa baafamee jira jildu'a kalleen isiidhaa baada dibaaqi jechuun eega dabbaqanii booda maaliif jalqaba dabarsinee turre san ayyumaa ihaabin dubiqa faqad xawura jennema akkasuma maatii sirreettuun ulamaa'otaa keeysaa baasan sha'araa jechuun rifeensa siidhaatii fi wasuufaa jechuun suufa siidhaa qabirdilimsi irraa tolchan wawabaraa jechuun rifeensa galluu gaalaa rifeensa duuda gaalaa irra jiru san hunda irraa baasanii jiran waqaaluun ijaan innaa isin laa ta'illu laa tu'illu alhayaatu jiraachuun halaal hin gootu falaa yusaddaqu alee ismul meeytati ijaan amma maqaan meeytaa irratti hin dubbatamuu rifeensa eegateet waqad ikhtalafuu fi jawaazil intifaa'i bil meeytati meeyta fayyadamuun ni jirti moon jirtuu keetti wal dhabanii jiran fi gayri maa harrama allahu wa rasuulu minhaa ta'iiqaati suruj jechuun ifaafaa irraa tolfachuu wa ixaami suquuri jechuun shimbirroo faa nyaachisu waan adda addaa amma fakkeenyaaf saree faa nyaachisuu fi kana kana dubbatanii jiranii faqiila jaame yaarumul intifaa'u bihaa mutlaqan walumaa galattuutti fayyadamuun haraamii jee gariin وقيل يجون بل يجوز في مثل هذا مما ليس فيه ملابستها ظاهرا وباطنا وقد استدل الخطابي على جواز الانتفاع بإجماعهم علماء ولي قالني جراني جيجان على أن من ماتت له دابة نمني أورين إساء دراتو إساق له إطعامها لكلاب السيف سري ديمتي وإساء له تنياجسو ندنديا فكذلك يجوز دون السفينة سفينة دبچوني ندنديا بشامل ميتتي مورا بقتيدا سفينة دبوني دندينيا ولا فرق أيتون أكثر غراغر ما نجرو كذا في أول المعبود جمع أول المعبود شريعة بداود كيف كان جرجة نقل عن الفاتح فتح الباري رافوده ابن القيم مو مال وينبغي أن يعلم أن باب الانتفاع باب فيدة جراتي تؤوصو بل لا من باب الفعل باب بالتافي غرغر سارة فليس كل ما أرم به هو أرم الانتفاع به وأن غرغر نرامي أنتي اتفيدمو نرامي متسين جمع اتفيدمو في غرغر ولا دات انتسو ديما ما يديمي Laan amma jawaaba su'aala namticha gaafateeti. Akkamiin beeyi deebifna gurgummaan wanni gaafatu jiru bittaa fi gurgurtaa gaafatu jira ergamaan dhumarra maal jechuu ta'a deemi galchila deemee laallaa. Sallallahu alaihi wa sallam eeganaa ergamaan rabbiin jeeya. Inda zaalika jechuun yeroo sanni jee ergamaani. Qaatalallahu jechuun rabbi rahmata irraa fageessu jemma. Qaatalallahu jechuun rabbi haa balleessu. اليهود جرى يهودا ربي بليسو. إن الله تعالى إن الله تعالى ربي نولاد لما حرم عليهم شحومها وقا إسان الرد حرام قدو شحومها يجو مورا بيلدادا جملوه جملوه يجو نساني بايفايا باعوه إيغانا إساني غرغراني فأكلوا ثمنه أكتي تغتي سايوكي مالك سانيا تنجي إرغماني ما تبتي ما تتلا باعوه جيجان ni gurguraniya saniifuu gurgurta deebisuudhaatiitu irra gaariidhaatiin jemma ayya deemi. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اركما ربي دقي يقول إذا جنين دقي اختلف المتبايعان وقا واللبن المتبايعان جيت الجري لما وللرابطني ولت غرغرة سنوغا واللبن وليس بينهما بينة على الجرين بينهما جدو إسان لمان بينة رغان على الجرين أني رغان إسان لمان جدو جرين ثم بينة جدو ملتون تكلين إسان جدو جرتو إبدان سيقا بجدو رغان ما تهو akkasuma maatii waan takka qariinaan takkalleen ka jidduu hin jirre jechuun ni deemi. Walaysa jechuun kan hin jirre beeynahumaa jidduu isaan lamaaniitti bayyinatun jechuun ragaan kan hin jirre. Falqoolu jechi fuudhamaa ta'e maa yaquulu waan ijuu sani rabbu silaati abbaan meeshaadha. Wauma abbaan meeshaadhaa juu saniitiitu fuudhamuu qabaatin jemmagaa. Kun imma maal jennee ture maa yamiinii janamma. Kakuusaatii wajjin baanna malee akkanumatti miti jechitaa kophaa fuudhamuu qabu jaan kakatuunis bira jiraatteeti malee kanatti mitiya. Falqoolu jechuun jechi fuudhamaa ta'e maa yaquulu jechuun waan ijuu rabbu silaati abbaan meeshaadhaaya wainnamaa yaquunu alqawlu qawla albaa'i'i abbicha gurguru san jechuu wanni ta'uu maali jennaan idaa kaana maa yamiinii jaanamma yoo kakuusaatii wajji ta'e kasiitu hin jaamma limaa urifa jechuun waan beekameefi an min qawaayidi shari'ii bu'uura shari'aadhaarraa anna man kaana alqawlu qawlahu namni jechi jecha isaati jaamee fudhatamu fa'aleehin yamiinu kakachuun isarra jira saniifuu kakuu wajjiin jechi isaa fuudhama malee akkanumatti jechi jecha abbaa meeshaadhaatiin jennu. ويتتاركان يجون يخي بتا غرغرتا سن نديسن يفسي يفسخان يجون نبليس يخي بكا تكايز بتا غرغرتا ديسو قبن ملي جيجي فودما تي جيجا اينيوتي جيجا باميشاداتي خخوساتي وجي ينو خخت الرافودو قمنا جنجيسا حديث جرشنني قباتي حاكم حديث خنان قل كله دجيا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربنا ندورك عن ثمن الكلب ثم لك سريد راني دورك أبو سري غرغرون انجرت وشوف دم ميغا ومار البغي خرا شرموط راني دورك ماتي فيها أما فكين يفديمني قمنما دلغني عشرت خرا فرشو يشمغا ومار البغي يشوني وأجرة البغي جتشو ديمما خرا شرموط ما دار رايسين دور كيرجما يا وحلوان الكاهن يجون أكسم أجرة يوكي خرا نم تجوالالو جتشما كاهن جتشون نما وان فقوتين بيخجئ وان فولا دراو ديسون كاهن جنما وان سخيت جرفان بيخجما سيسيا حلوان أوقاجن مال جتشو دمي مأخوذ من الحلاوة جان mi'aarraa fuudhamee jechuudha namtichi kun akkanuma taa'ee bilaashitti oduun laffaani kanuma maallaa kana guurata saniifuu xulwaan je'ee moggaatee jechuudha xulwaan jechuun mi'aa jechuudha silaa isiin maal ujuraa namticha waa himu jechuudha nama taa'ee waa raagu Nama raaga laaluu duraa isaarraa ni dhoorke jedhan. متفق عليه. حديث بخاري في مسلم تيتو قبايا. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه كان على جمل له. أي جابر بن عبد الله راودي فمي جابر كنت على جمل له قال ساقبتني تيا. أي قال لسني خدت به قد أعيا جتون قديم دتبه ثم قال لي أعيا جتون خدت به قرات إيروان دمي دبه دتبه مقال ديمو ديا. نفد إنما جابر أيصيبه إذا كان في الرأي سيدمو أيصيبه جتون إذا تيسون نفد دربي ديمو برباد ثم تياريغا. قال جتون جابر ergamaan rabbii na qunname natti ni dhufe ergamaani fadaalii jechuun naaf ni kadhate gaala kiyya kanatti wadarabahu gaala kana ni dhawe jechuma duubarra gaalli ni deeme seetaa miti sayran jechuun amna takkaan deemin deeme gaalli. Faqaala jechuun ni jee ergamaayya diinii jechuun gaala kee kana naa gurguri naa gurguri jeejaan. Uqiyyatin jechuun diraama 40tti naa gurguri. Uqiyyaa jechuun diraama 40 jechuma. Uqiyyatin jechuun uqiyyaadhatti naa gurguri. Uqiyyaa jechuun ni dandeessaa? Uqiyyaa jechuun ni dandeessa waawin eegaltee jechuma. Uqiyyatin jechuun diraama 40tti naa gurguri jeechaan ergamaan. Qultu jechuun hin jeen ilaala keetiin gurguru. Baluuxii laka jechuun sumaafiin kenna malee. Isin gurguruun je'eeni. Eeganaan ije ergamaan beene isa kana naa gurguri lakkii naan kenniniya. Fabiituu jechuun isaaf niin gurguree fi uqiyyatiin diraama 40tti niin gurgureefi. Ammoo waytarattu jechuun niin sharradhe umlaana isa yaabbachuu. Niin sharradhe sharxiidhaan amma isa kana yaabbadhee warra kiyya galuun hin jetteetiin. Sharxii san lafa kaayadhe jechuudha magaa ilaali jechuun hanqa warra kiyyaatti ni yaabbadhaan je'eeni. Falammaa balagtu jechuun hanqaa warra kiyya bira ga'u ateetu gaala fuudheetiin itti fide. Biljamale jechuun kormaa gaalaa saniin isatti niin dhufe fanaqadanii naaf lakkaawe. Samana jechuun maallaqa isaa naaf lakkaawe jemma. Naqadanii jechuun naaf lakkaawe. Samana jechuun maallaqa gaala kanaa naaf lakkaawe. Eeganaan hin deebi'e. Hayyee ni erge ergamaan fi asarii na duuba ni erge na booda. Faarsalanii jechuun ni erge. Fi asarii jechuun na booda ni erge ergamaan faqaala ni jee. Aturaanii jechuun sana yaaddaa jeejan amma. Ataata qidunii jechumma. Wataa sabunii na yaaddaati je'eeni. Aturaani jechuun atazonnuni jechuun deema. Nani yaaddaa himaa kassuka. Iduraayin irrise na yaaddaa jeejaan. Liyaakuda jechuun fudhachuudhaan siin irrisa na seetee miti ati jeenimma. Aturaani na yaaddaa. Istifaamni kun istifaama qabne. Istifaaman inkaarijiidha jechumma. Taqriirijiin akkanaa miti bar. Aturaani na yaaddaa atimma. Maa kassuka jechuun siin irrisee na yaaddaayi hin yaaddu jechumma. Faallaa jecha jeesan taate jechumma. Aturaani jechuun na yaadin. Maa kassuka jechuun siin irrisaa na yaadin jechuuf deemama keeysaan. Liyaakuda jechuun fudhachuudhaan yamala kaan gaala keessa duraa fudhachuudhaan annama seetisuu barbaaduu miti. Khudh jechuun fudhadhu gaala keetii fi wadiraama maallaqa kee kan hin siqanne saniif fudhadhu walumaanuu jedhan. Fahuwa laka jechuun siif haa ta'u. Hayya hadiisa Bukaarii Muslimii qaba waada siyaaqu lafziin asiiquni limuslimin ka muslimin jedhama. Hadiisni maal jechuu kenname walumaa galattuu yaadni isaa namni amma bittaa fi gurgurtaa keessa ulaagaa yoo jiraatte umaan qabduu jechuuf deema jechumma. Booda gaddeemnee duuba nahaa an bee'in wa sharxin jechuu teenya. Gurguraa fi walaammaati wa sharxin ulaagaarraa ni dhoorke. Booda akkana jechuu ta'a. Amma kun asitti maal jechuu kenna wa sharattu humlaana hojii jiru. Isa kana yaabbachuu ulaagaan godhattee deema. Gurguraa fi ulaagaan takka takka humaan qabduu jechuu kennaa. Bakka tanarratti ulamaa'onni wal dhabanii jiran ammoo waan kanarratti. والحديث دليل جتنا جن قرجانا على جواز بيع الدابة بيلدا غرغرو نجرتي ما استثناء الركوب يابنا خيتابا سنا وجين شرطي يابتي من غلون في غرغرا جتون ومان قبضو جتون دمما وبي قال الجمهور akka kana bakka irreetuun ulamaa'otaa jedhan maalikillee ni bakkaa'ee idaa lam takun ilmasaafatu yooniif masaafaan fagoo ta'in aksara min salaati ayyaamin guyyaa sadii ol yoon ta'in imaamu shaafii fi abu haniifaan ni didan jedhan laa yajuuzu zaalika mutlaqan kun inumaa hun ta'u jedhan qultu alhadiisu laa yutaafiqu tamaaman lishee'in min haadhihi al-aqwaali jecha kanaa wajji inumaa waliin galu jedhan amma walumaa galatti umma nuti zaahiri hadiisaa irraa wanni fudhannu ulaagaan akkanaa sun humaan qabdu ni yaabbadheetiin mana galeeni sii fidaa yoo jedhan humaan qabdu jechuun deema silaa ergamaan ittiin dhiisu umma Jaabir ergamummaanuu dhiiroomee bittaa fi gurgurtaa tana ergamaan maaliif walumaa galattuu maallaqa diraama 40 tan maaliif kennee dhiiroo bakka tana keessa jedhan amma imaamu Shaafiin faan ragummaanuu jiruu jedhan maaliif jennaan ergamaan isa kana gargaaruu barbaadeeti gabbaartii beekta Jaabiriitiitu fuudhee jira waan inni fuudheef jecha isa gargaaruu barbaadee jedhan ergamaan beekaati waa'ee gaalaa haasa'e malee lakki ergamaan waan sirriin ta'in takka Jaabiritti illee dhiisu bittaa fi gurgurtaan jiraatteetuma eegana ergamaan lakki guutumattuu sii dhiise jee deebiseefi malee jalqaba wanni inni haasawee maalimma bittumaa fi gurgurtaani haasawee. Kanaafuu shartiin akkanaa sun humaan qabdu yaabbachuun humaan qabdu jechuu kan nama adeemsini. وعنه رضي الله عنه قال أعتق رجل منا عبدا. Ergamaan deebisee jire gaalaa fi walaa diraama 40 walumaanuu fudhadhu jeeni bar. Mee dubbisi ilaali atu. Hin deebineef jaa? Haay. Mee fidi boo jaldeessi xiqqaa waa harka jangaa'ee. قال النووي تجبي أحمد ويجون أحمد يوم وافقه وري مذهب أحمد رجلو رجا غرته جنفي جواز بيع دابتي بيلدا غرغرون جرا ويترتو البائع ويجون أبتي غرغرسون لنفسه ركوباني يا بديشون مان قبضويا وقال مالك مالك مولا يجوز ذلك خنين قوجه يوني في مسافة يابنا سني ديو تاتي ملي سوجه جنما وقال الشافعي وابو حنيفة وآخرون لا يجوز قوجا وأجابوا عن حديث جابر بأنه قصة عين كن تاريخ يوخي سينا إجاتي تتطرق إليها الاحتمالات ونتكتك غرتي لا قوجا ديجو بأن النبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي أرادني فدي إساء ثمنا ما لكم إساء خنو فدي جان ولم يريد يجون إنسان حقيقة البيع bittaa fi gurgurtaa hin barbaanne ergamaan odoo bittaa fi gurgurtaaf hin deemin akkanuma dhooftumaan maallaqa isaa kennuu barbaadee jechuma. Seeganatti wal mari'an ammoo. وعنه رضي الله عنه قال eenyuga waan وعنه يجون جابر راو ديفمي قال نجي جابر يا عاتق رجل منا عبدا له عاتق يجون بلسوم رجل منا قربان راتي تكو أبو مذكور جاني جمع كاسا اسمه مكان تا أبو مذكور جمع مكان تا أبو مذكور إني ور مدينة راتي أنصار الرأي نبلسوم عبد الله يجون قبر تساتو نبلسوم جايا قبر تخنا مكان تا إيه مكان تا والباقي مكان isaa hin Abuu Yaaqub jechuun maqaan isaa keetiin ni qabata. Ati yoo mugaatii jirtu yeetiin barbaada si gargaari. Abdallahu jechuun gabricha isaa maqaan isaa Abuu Yaaqub gabricha isaa sanni bilisoomse an duburin jechuun baada mawti eega du'a isaati jechuun. An duburin jechuun du'asaa booda ba'ada mawtii jechuun eega du'asaati ati anta hurrun ba'ada mawtii jeen jechuu baramma ati bilisa eegaan an addunyaa irraa deeme bilisummaan jiraachuu qabda jedheeni. ولم يكن له مال غيره. Isaaf hin taane maalun qabeenyi gayru gabricha tokkicha kana malee qabu gurbaan kuni. فدعا به النبي sallallahu alaihi wasallam ergamaan gabricha kana ni yaame. فباعه. Babaa'u jechuun gabricha kana ni gurgure bisamaani mi'ati diraamin janamma qarshii 800 gurgure jaayya bisamaani mi'ati diraamin diraama 800 gurgure waysaraa'u jechuun isa ni bite Nu'aym ibnu Nahaam jedhan namtichi isa bite sun eenyu Nu'aym jedhan maqaan isaa waysaraa'u isa ni bite Nu'aym ibnu Nahaam Nu'aym ilma Nahaam namticha jaamuutiitu bite jaayya. Maal jechuu kennamma fakkeenyaaf namtichi kun anta hurrun baada mawtii jeen eega du'a kiyyaati ati bilisa jee hin duune ma dura namtichi abbichi qajeetun hin duune odootuma inni jiruutu ergamaan sana dhagee yaame jedhamma namticha kana liqiidhaatiitu irra jiran maatiifi gabricha kana fuudheeti eenyu narraa bita jee gaafate anaaf bitaa jee jannu'eemi ma yeroo san haya hoodhoo biti jee diraama 800 gurguree maallaqa fuudheetti kennee hodhoo liqii namaatiif sirraa galchi jedheeni. Saniifuu odoo liqiin namaa namarra jirtu gabricha tokko qofa yoo qabaatte bilisoomsuun hin taatu hirriidhaa miti jechuuf deema gaa'ii deemi. Ayyaadha gurgurtaan akkanaa turumaan qabduu jechuma mootummaan nama liqiin irra jirtu tokko namni sun amma qabeenyaan qabu kana masgiidaan hin jaara waraamaareedhaan hin godha yoo hajuu taate maallaqa san irraa fuudhanii liqee saniin irraa galchuun ni jirti jechuuf deemnamma. وعن ميمونة رضي الله عنها ميمونة irraa odeeffame rabbi irraa jaalatu yaa sallallahu alaihi wasallam warra ergamaadhaati isiini anna faaratan jechuun hantuunni takka waqaat jechuun ni buute fi sabnin jechuun dhadhaa bassaa keessa ni buute. Mee garaagarummaan amma fakkeenyaaf dhadhaa yoo baytaa ta'e sabnii jennaani yoo addaanoo ta'e maal jennaan zubdii zubdii jennaa jechuudha. Duuniin walumaa galattuu maaliree duunii hoggaa jenne duunii jechuun qibee jechuma cufumaa uu qabataa jechuma bassaa ta'uu fedhu gartee dhadhaa bayfame ta'a fedhu kan bayfamin ta'a maqaa waliigalaa duunii jaama jechuma amma kan isiin buute maal keessa buute du'a fi sabnin dhadhaa baysaa keessani buute. Famaatat jechuun ni duute fi dhadhaa san keessi ni duute. Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni gaafatame. Anaa jechuun waa'ee siidhaarraa ni gaafatame. Faqaala jechuun ni jee ergamaan. Alquwaa jechuun isii san darbaa hantuuta san jechumma. Alquwaa jechuun faharaa san darbaadha. Wamaa hawlaa waan moggaa siidhaa saniif darbaa dhadhaarraa. Wakuluu deebi'aa dhadhaa san nyaadhaa jemma. Dhadhaan kun duubaree yoonii fi dhangala'aa ta'e hooree amma kun yoo dhangala'aan ta'inii jechuudha maalirraa beekneeti mee gaddeeme. Hadiisa Bukaariidhaati dhuga baase Ahmadii fi Nasayiniidhaan bakka sanatti fi sabnin jaamidin dhadhaa bassaa jaamidin jechuun qantaraa ta'e keessanii buute jechumma. Jaamid jechuun maali? Soolit jechuudha. Jajjaboo jechuuf deemama. Dhadhaan kun amma jajjabaadha qantaree jira. Dhadhaa bassaa maal ta'ee miti jechuuf deemaree dhangala'aa miti jechumma. Yoo dhangala'aa ta'e walumaanuu gannaquu qabda. Saniifuu maal jechuuf deemna deemma ilbi wanna bineensa kanaa kana edaa meeshaan isaatis najisa jechumma. Hantuunni fakkeenyaaf yoo niifi du'e najisa ta'a meeshaan najisaa jechuu beeksisuudhaaf jecha ergamaan tana murteessee janamma. Waan kana duubaree yoo niifi dhadhaan sun goggogaa ta'e hantuuta meeshaa san keessaa darbiteetuma waan moggaa isaatiif bakka inni tuqetaniif keessaa murtee walumaanuu darbitee dhadhaa bakka hafteetti fayyadamtaa jechuun ni deemnuuf. Hantuuta nyaachuun haraame ajjeesaa hujeemi ergamaan cululleedhaa fi hantuutaa fi bineensa nama nyaatuu fi harraageessaa fi kana hunda ajjeesaa jee ergamaan jarri kanaa kun hin nyaatamuu jechuu beeksisuu deema. Baabaan eeysaa walitti galaa deema. Dhadhaan sun yoo gurguran rakkoon qabu jennaa siin jemma kunoo kututi. Eega nyaachuun halaal taatetti gurgurachuun ni jiraa jechuun dhadhuma sanuu ni dandeessa gurgurachuu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni jeejayya. Hantuunni hoggaa buute fi sabni jechuun dhadhaabattaa keessa hoggaa buute. Fa'in kaana jechuun yoo ta'e dhadhaan sun jaamidan soolitii yoo ta'e goggogaa yoo ta'e jayya. Darbaa isiidhaa fi wamaa oolaa waan moggaatiidhaa sanis fuudhaa keessaa darbaa je. Wayin kaana jechuun yoo ta'e immoo maayaan jechuun dhangala'oo yoo ta'e dhadhaan sun yaa. Falaa taqrabuu isatti hin dhiyaatinaa. Dhadhuma sanittuu hin dhiyaatinaa jechuun magaa walumaanuu ganna kaa jechuun deema magaa hoggatte. Bilwaami jechuun asiin kun waamii ta'utti murteessan jemma shakkii jechuudha barra. Bakka kanatti waamiin jirtu jaan. Waamii guddoodhaa miti shakkiin shakkii guddoodhaa miti jaan amma. Kun Jaabirirraa odeeffame jaa. Kun alatti hadiisnummaanuu Abi Hureyraa irraa jaa. Kun ka Meeymuunaa irraa hin odeessee jaa jettu magaa. Matni isaa odoo hin ta'in bakki mad waa jiran eeysaa abbicharraa odeeffame keessa wal dhabbiin jira jaan amma. Mee eenyuu fi eenyu ta'uu gariin hadiisni kun hadiisa Meeymuunaadhaati jaa. Gariin ammoo lakki Meeymuunaa miti ka Abi Hureyraadhaati. Kanaafuu shakkiin asii kuni shakkii hadiisa tuyxuu miti siin jaa walumaa galattu. Hadiisni maal jechuu kan nareemma amma edaan wanni jiituu taate takka jechuudha. Dhangala'oo keessa yoo dhuftee meeytaan buutee najaasaa yoo buute matuma keessa buutii najis jechuuf deemamma. Wanni sun ammoo yoo waan goggogsuu taate bakki isiin dhiibbaa irra fiduu dandeessu guutumatti maxxante san yoo taate malee bakka taa'e irra dhiibbaa fiduu hin dandeessu jayyaa. Aljaamidaani laa yanjusaan jechuun wanni goggogsuun lama walin najisuutiin jechuuf deema jechuudha walumaa galattu. وعن أبي الزبير قال سألت جابرا أبي الزبير راودي جابر من قافت عن ثمن السنور يجوم مالك أدري دارا من قافت السنور يجوم مالك أدري يجوم عن ثمن السنور يجوم مالك أدري رانين قافت والقلب يجوم مالك أسري رانين قافت ما سيسيا فقال يجوم نجي جابر يا صلى الله عليه وسلم اركما ربي دورك عن ذلك يجوم مالك سنون ذراوني دورك يا حديث مسلمي قبات والنسائي نسائي قبات وزاد يجون نسائي دي جنمو بودرت إلا كلب سيد جتون سري ديمتي وانا ما أدم ستمالي إلا كلب سيد جتون سري بيلدانا ما أيد مالي إلا كلب سيد جتون سري ديمتي bineensa namaa qabdu malee jee janammagaa mee du'a bakki tun dhiiroo kamii sanada ta'a laallu meemma illaa kalba seydin bakka kamii dubbate boo فجر عن ذلك بسم سنة الحديث الذي في الصحيح عام جت نسيم بخاري مسلم كيف جرو عام جت ولما غلطوا عامي قبجا ويدل الذي صلى تاريخ ثمن الكلب ما لغي سريد آرام يجو كنا وتاريخ زي فري غرغرون آرام يجو كنا مالك جنان حديث عبد الله مسعود كيتتي نان نبي صلى الله عليه وسلم جماني دور كان ثمن الكلب ما لك سريد راني دور كي جانما والناس ولا تاريخ ثمن يدل باللزوم على تاريخ بي ايغا ما لغي سارام تي غرغر ثاني سارام مالك جنان لانه نجس العين ذات ما نسات نجس جان ولا ينتفع به يجوز استفادة إلا لحاجة يود إما ذات مالي حديث البخاري مسلم كيف يروي بنقول عام والغيا ولكن إن النسائي زيادة تقدم حكمها وأنها ضعيفة جمة زيادة سنمو ضعيفة جان إلا تلفزيت بكجوس لا سودا ومن أجل هذه الزيادة اختلف العلماء علماء نشر الأبدين في جواز به جان غرغرتان ثاني غامونغو كيس والنبن الريتون علماء ومنهم الإمامان إمام الشافعي إمام أحمد اللي خيسنا إلى تاريخ جاي ساري ولما غلطوا فيتو أنا ما ألوتي فيتو قهي إيتي فيتو بيلدا إيتي آرامي جا ولما غلطوا غرغرون وإن كان كلب سيف أو زر أو ماشية ويباع غرو على الاقتناء jechuun isa guddifachuun لهذه الحاجة dhimma tanaaf saree guddifachuun dandeessa malee gurguruun dandeessu bituut hin dandeessu jedhan. قال الخطابي جواز الانتفاع بالشيء إذا كان لأجل الضرورة لم يكن يدل على جواز بيعه. وأنت كما فكينا بوان سيدا نجرا jechuudhaaf jecha wanni sun halaalii jechuun nuuf hin kennamuu jedhan. Walumaa galatti saree bitamuu hin qabdu gurguramuudhaas hin qabdu haraami jeemmarraa galee walumaa galatti. Saree guddifachuun humaan qabdu jedhan. Faayidaaf jecha guddifachuun ni gayaa jechuudha jecha gurgurachuun ni ta'an hin jirtu jedhan tana jala. Kanaafuu ergamaan afaanii baafatee dhoorkee illaa kalba seydin bakki jettu tuni ziyaadaan hanqi kun da'iifa jedhan. Sananni isiidhaa bakka hin jiru saniifuu kun kana dalaguu hin dandeenyu. Hadiisa ka Bukaarii Muslim san qabannaa jechuma. Adurrees ta'ee akkasuma maatii sareedhaas ta'ee maallaqni isaan lachuutu haraame jechuma. Abaduu namaa kennuu ni dandeessu guddifachuu ni dandeessa fi maallaqa irra fudhachuun inumaa hin jirtu jee didemma warri ciccimaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أيوة عائشة رغبا قالت ريت عائشاني جاءتني بريرة أي جاءتني نتري رفت بريرة يجون بريرة نتري رفت قبرتي تكا فقالت يجون جت بريران إني كاتبت جمه إني كاتبت يجون أن قاترودان نبي صوم برباده أما ما كاتبت يجون قاترودان بلي صوم فمو جتuma ayyee maal amma maal jalaa ibbitu gabrummaa jalaa maallaqa kafalee ibbitu jechuu jaan amma kitaabaa jechuun kitaabaa bitee jennee gateetii ta'e gabrummaa jalaa baasu maallaqa kafaltee jechuma kaatabtu jechuun qaaxaroodhaan bilisoomfamuu niin barbaade alaa aali jechuun sayyida kiyyarra jechuma gooftaa kiyyarra alaa tisi hawaaqin jechuun uqiyyaa sagal irratti jettima uqiyyaa sagal jechuun maallaqa qiimaatii miti yeroo saniif maallaqa guddaadha. Diraama 40 jechuun 40 baay'isa sagal cimme walumaa galattu 40 300 fi ayya deemi. في كل عام أوقية في كل عام jechuun tufaa mataatti uqiyyatu jechuun uqiyyaa takka kafaluu irratti amatatti diraama 40 jechuun amata sagalirti sirraa dhumuu qabdii namoonni deemaniif. Faayiniin jechuun naa gargaari jetteeni Aishaa bira dhufteemma. Faqultu jechuun nin je'eeni. In habba jechuun yoo jaalate jettemma. Haaluu kee jechuun alaqaan kee yoo jaalate sayyinni kee yoo jaalate. Ana uddaa lahum jechuun isaanii lakkaa'uu yoo jaalatan maallaqa sayyaa. Wayakuuna jechuun ta'uu yoo jaalatan. Walaa ukee jechuun wajji jireenyi kee. Lii jechuun naaf ta'uu yoo jaalatan isaan wajji jireenyi jechuun obbolummaan naaf isi jidduu ka jiraattu wal gargaaruun naaf isi jidduu ka jiraattu yoo jaalatan. Walaa ogaa inni maal jechume nama tokko eega bilisoomsite booda fi namni sun walii obboleeyyani wajji jiraachuu qabdan walii tumsuu qabdan inni kun si biraa dhabamuu qabu bakkuma takka jiraatan jechuma. Walaa ukeechuu wajji jireenyi qeeliinaaf yoo ta'e faaltu jechuun niin hojjadha jetteen maayishaan. Bariiraan ni deemte ilaa aliyaa jechuun gara sayyidasiidhaan ni deemte. Faqaalat lahum jechuun warra isaanii saniin ni jette. Amma akkanatti namanarraa kafaluun harkadhee kami jennaan faaboo jechuun ni didan aliyaa isii irratti ni didan jedhan amma. Hin ta'u wanni akkasii yoo wajji jireenyi nuuf ta'e malee wajji jireenyi namticha si bilisoomse osoo ta'in wajji jireenyi yoo nuu ta'e malee hin ta'u jedhanii jalaa didan. فجاءت jechuun ni dhufte min himtiin isaan biraa ni dhufte warra isaanii san biraa ni dhufte. Sallallahu alayhi wa sallam ala ergamaan rabbiyaa jaalisun jechuun taa'uun ni dhufte jette Maayishaa jaa. Faqaalat jechuun ni jette dubbii san isaanirra niin fide warra keenyarra aras jechuun niin fide. فأبوا إلا ذلك يجون دبي سنين في ديالي بسائرنين في فأبوا نجلا ديا أن يكون الولاء لهم وججرينيو إسان إفتمالي جاني نجلا ديدن جتما فسمع النبي صلى الله عليه وسلم كرمتو إرقمان دقيا فأقبلت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم عائشة النبي تنيم تدبي تنخيسة فقال يجون نجي إرقمايا خذيها خذيها يجون سيبتي خذيها يجون اشتريها يجون مغا سيبتي جيجان إرقمان واشترطي لهم الولاء وججرين إسانو ما قد يسبكا afaani nama isaanii numaa wajji jireenyi keeysanaa ta'u ji'iini shawwadaan taa ture bakki tun amma isaaniitiitu karaa malee deemee saniifumma isuma san harkaa baasuudhaaf maal jechuu qabdi jechumma wajji jireenyi isinumaaf haa ta'u ji'iititti mi'i jeejan amma ergamaan وإنما الولاء أتك fedhe jettus wajji jireenyi liman ataqaan abbichuma bilisoomseefi akka seeraatti wajji jireenyi nama bilisoomsee malee hin ta'u san jetteedhaaf jecha wajji jireenyi isaanii ta'uun hin ta'u ati tana afaaniin numa ji'iin umaati mitiin dhabduu jemma فقالت عائشة رضي الله عنها عائشة نجت ربي في رجالته يا قام رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إيقنا إرقما ربي نخيف الناس نما خيسة فحمد الله وأثنى عليه حنيبا جتون نما قرصورا فحمد الله ربي نفارسه فارو ربي رتني ديبي سماسيسيا قال أما إيقنا نجي أما بعد يجون أما بودا فما بال الرجال فما بال مالي يعني أمتا فما بال جتون مالي يعني أمتا يشترطون جتون أولاغا قدتنيا شروطا ليست في كتاب الله تعالى أولاغا لقرآن كتاب ربي خيسا جره أولاغا لمرتي ربي خيسا جره وري أولاغا قدتن قم مالي جيجان إرقمان ما كان من شرط ليس في كتاب الله فهو باطل ما كان جتون وني أركمي جمّا ما كان وني أركمي أي أولاغا وني أركمي كتاب ربي خيسا جره فهو باطل جتون أولاغا سن بلاشي bakkan jirtu jechuun magaa waan hin jirre jemma وإن كان مئة شرط haa ta'ullee ulaagaan sun mi'ata shartin jechuun ulaagaa 100 haa taatu ulaagaan kitaaba rabbii keessa hin jirre ulaagaa miti saniifuu shari'aa wajji wal galuu qabdi jechuudha ulaagaan bakka jiraachuuf shari'aa keessa jiraachuu qabdi ulaagaan isaan godhatan sun ulaagaa sirriitii miti jejan ergamaan قضاء الله أحق قضاء الله مرتي كربيتي دعاء jechuun sirriidha وشرط الله أوثق akkasuma ammaatti ulaagaan tarabbiitii awsaqu irra jabduudha وإنما الولاء لمن وإنما الولاء بر wajji jireenyi liman ataqan abbichuma bilisoomseefi متفق عليه ولا hadiisa Bukaarii Muslimii qaba jettee asirra jiru kun ammoo lil Bukaarii jechuun ka Bukaariidhaati وعند مسلم قال وعند مسلم مسلم biratti ni jira qaala ni ergamaa اشتريها ishtariihaa jechuun isii biti bakka tam akkana jemma kuziyaa bakka reefu jenne san kuziyaa jechuun kunoo ishtariihaa jechuun amma isii bitiiti waatifihaa jechuun isii bilisoomsi je'ee ergamaa washtariitii jechuun isaanii godhi alwalaa jechuun wajji jireenya isaanumaa godhi ati kas jinaa booda bayyansaa jechuuf deema jemma كل شرط ليس في كتاب الله ليست في قال ابن القيم ليس المراد بها القرآن قد أنجمة بكتنتي شروطا ليست في كتاب الله جتون قرآن بانيتي متي جنما فإن أكثر الشروط السيئة ليست في القرآن الردون لا قالي قل كل تاتي قرآن كيسا جلت جن بل علمت يجون بكم جلت من السنة حديث مرة بكم تمالي قرآن كيسا دريبات جلت فعلم أن المراد بكتاب الله كتاب الله جلت سنة حكم مرتي ربي يجون جن فإنه يطلق على كلامي جلت إرقما رتين دبتما وعلى حكم الذي حكم به على لسان رسول صلى الله عليه وسلم مرتي ربين الرب إرقما رتين دبتما ومعلوم أن كل شرط ليس في حكم الله فهو مخالف له فيكون باطلا والصواب دبين سر إلغاء كل شرط خالف حكم الله جل مغا وفا حكمي ولما غلطت أولاغالي حكمي ربي تي وجي والأبد بل ليسوا لفمتي سورة جودي أما Amma duubaree bakka tana keessa Aayishaa kijibsiisuun hin jirtu reemeemma. Amma fakkeenyaaf aqdiin bifa tanaa ni taatii jechuuf deema jaan. Ikhtalafa ulamaa ulamaonni wal dhaban. هل الأصل في العقود والشروط على ذرو إلا ما ورد الشرع في جهته هو أن الأصل فيها الجواز والصية ولا يرو منها ويبطل إلا ما دل الشرع على تحريم وبطلان. شرطي لفقاية شودام جتا شرطي سن شرطي ساتو جنما عائشة نفاين كذي جوجة ما دبيت نفودم نجوم. قال شيخ الإسلام إن القول الأول هو قول الظاهرية وكثير من أصول أبي حنيفة وكثير من أصول الشافعي وأصول الطائفة من أصحاب مالك وأحمد. فعل الظاهر لا يصيرون عقدا ولا شرطا إلا ما ثبت جوازه. أما أولاغا هنداو سيروني دنديسا أولاغا نمو بكانغا سر جرتو أولاغا كتاب ربي وجه والقلب ملي أولاغا شقوتون قبضو جيشوف ديما جانما. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد. أيه رجال عبد الله عمر إذا ودفهم عمر ندورك عن بيع جون غرغر دورك أمهات الأولاد قبرتي هذا إلماني أمهات الأولاد جون قبرتي هذا إلماني غرغر راني دورك. فقال جون نجي جنما عمر يا لا تباع ولا توهب. لا تباع جون غرغر مون قبض قبرتي المو قبض ولا توهب جون نيسين كنمت نما كنمون قبض يا ولا تورث نيسين عالم تجي جنما إرجمان يستمتع بها جون بجماعتي تتكنني وقبا ما بدا له جون أنك إذا ملت تكا أبجما دران كبسني تتفيا جمالي غرغرون انتاتو نما كنون انتاتو أكتم ما تين عالم تسجي جنگا قبلتين المو قبض تكا جتو ديما فإذا ما توقعتوا سيني سيدا فهي حرة جتون إذن بلسا يجبك بلسومو قبضيا. رواه مالك. أي رفعه جتون حديث خنا ألفو دجان بعض الرواة غريب ورا حديث أوديتو غير كما ألفو ده فوائم جتون ندو غوري جمعيني وري ألفو ده سن ندو غوري جتون ديما قنما حكمي عمر مالي حكمي إرجما ربي دي متي جاگا maal jechuu kennamee islaamaatiin walumaa galattu gabrittiin takka eega ilmoo dhalteetti nama tokkoof isiin tun kennamuus hin qabdu gurguramuus hin qabdu dhaalamuudhaas hin qabdu yoo sayyinni biraa du'e isiin bilisa jechumma abbichi silaa ilmoo irraa qabu sun duunaan isiin bilisuma ta'uu qabdi jechumma. Dubaree kun amma hadiisni mawquufaa hukumii kennuu ni danda'a yoo jenne ergamaan alayhi salaatu wassalaami Maariyaa dhiisee biraa du'e jechumma. Gabrittii isaa Maariyaa tajaajiltu ta Ibraahim isaa deessee jira. Isii tan ergamaan dhiisee biraa du'e nam tokkollee hin fudhanne inni duunaan akkasuma bilisa taatee janisiin kuni walumaa galatti hukumii fudhatama qabdu sirriidha. Mee hadiisatti aanu fi dhimmaa hadiisa kanaa wajji wal lafu jira. Lakki tun gabraan bilisa bilisa dilii hojjechuu jiru malee gabrummaadhaan miti kun amma dilaa'uudha. Isiin maal ta'uu qabdi biyya alaa deemuuf namni siidhaa wajji jiraachuu qabdi. Namni tokkomma fakkeenya humna isaa gurgurachuu ni danda'a jennee mire. Isiin raawwani dhoorkame immoo kophaa isiidhaati fuudhanii biyyan beenyetti isii kennu kaniitiitu sirriin ta'in immoo imaltu isiin deemte tanaa sirriidhaa miti jechuu jirra malee gabraa jechuun dandeenyuma. Gabri yeroon gabri jiru bar yeroo muslimtootaa fi kaafirtoonni wal lolli jiru jechuudha. Yeroo san gabri jiraachuu danda'a malee amma lolli jidduu muslimtootaatii fi kaafirtootaatitti jiraatee yoonii fi jihaanni jiraatee jechuudha. Jarri muslimtootaa uummata chiiboo jiran san kaafirtootaa fuudhanii gabra godha yoo fedhan yoo fedhan waarraa fudhatanii gadhiisan yoo fedhan akkanumatti immoo gadhiisuus ni danda'u walumaa galattu. Warri isaan gabra jaaniin gabruma ta'a jechuudha. Ha gabra ta'e kun wilii isaan ofirra jiraata fedhan fuudhanii gurguratanii fedhan namaa kennuu ni danda'anii kana keessa ammoo yoo itti ida'amanii ilmoo qabaatte isii tan namaa kennuun hin ta'u gurguruunis hin ta'u maal ta'uu qabdi jechuudha. Eega namtichi kun du'e booda bilisa taati. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر بن عبد الله راودي فمي قال نجي جابر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي ندورك عن بيع فضل الماء جچون بشان ترفي ته غرغرو راني دورك بشان امسار را ترفا جچون ديمما بشان اتبان نقون خلاف غرتي قبينيا نم تو كون تين كيسا اركمي بانا جنما حديث وعن جابر رضي الله عنه قال جابر راودي فمي قال نجي جابر يا كنا نبيع سرارينا كنا يجون نتاني نبيع جتون خغرغر نتاني سرارينا سرارينا يجون غبروتا خينيا أمهات الأولاد يجون هذا إلماني غبرتي هذا إلماني خغرغر نتاني جيم جابر يا صلى الله عليه وسلم haala ergamaan rabbii hayyuun jechuun nu keessa jiruun jechuun odootuma ergamaan lubbuun jiranuutu laa yaraa jechuun hin yaadu ergamaan bizaalika dubbii kanatti baasan dhoorkaa hin yaadu rakkina bitti hin yaadne jechuun ergamaan waan kanatti. Hayya hadiisa inumaa ibnu Hibbaan hadiisa kanaan qulqulluudha jedhee maal jechuuf deemareemma kun gabritti haadha ilmoodhaa gurguruun ni ta'a jechuuf deemama inni. Hawlii sun ammoo jecha umarii jennema kun murtii umarii kun ammoo ka ergamaa rabbiiti mee kamiin wal bira dabarsuu dandeenyaa bakka tana. Waladiitu yaqtadii jawaaza bee ummil waladii gabritti haadha ilmoo gurguruun ni gayaa jechuu kenna walaakin zaaba aksarul ummati irreetuun ummata ilaa manii dhoorkuu fi wataariimi haraam ta'uu deeman hatta da'aa jechuun hanqeematutti jamaatu minal mutaakhiriina ulamaa'onni warri boodaa kun maal ijmaalee irratti waliigaltee jira jechuun hanqeematanitti maal mee waliigaltee eessa jirti Umar ibn Khattaab hoggaa dubbii reefuun salaata murteessu saabonni hundinuu ni jiranii nam tokkollee keessa harka qabee jiru kun maal jechuu kenna inumaa ijmaa kenna jaanamma wayu'ayyiduum jechuun isaan ni jabeessa qawluu sallallahu alaihi wasallam jecha ergamaa rabbii ni jabeessa ayyuma imraatin waladat min sayyidihaa jee ayyee cuftummaan gabritti dhalteetu min sayyidihaa gooftaa siidhaa irraa ka ilma qabduutu fayya muutaqatu jechuun isin bilisoomtuudha an duburin minu jechuun isa booda eega inni du'e booda bilisa ta'uu qabdii jaan rawaa waamadu hadiisa ahmadii gabaase ibnu maajee gabaase haakimi beekee walaw turuqun jechuun hadiisa kanaan ilma karaa baay'ee jira waalfaazun jechoota baay'ee jira unzur ownal maabuudii شريع أبي داود لا تنجمع ووجه الاستدلال بهذا الذي أنه يدل على عام ودابئة كلية جشودة وهو إتق من الولد بعد موت سيدها وهذا الأصل لا يمكن العمل به إلا إذا امتنع به غرغران غرغرتان دور كم تمالي بنصومون انجرتو يجمع خنيفو ولما قالت حديث جابر كان مال قونري حديث جابر كوني فهو مدينة للإهتمالات كوني مكة نمتي نمالات تنافرة مالي ومجرد التقرير على فعل في وقت لا يعرف بالتعديد يرو قنات بكم من ماسيس غرج القباط والنملا لا يقاوم الأصل العام جتون بؤرة ما درد أبتون دندو جنما والدابطة الكلية جمة ولما قالت مال غنرما حديث جابر يرو تاتيهم بكم تو